Nagara fayada. Waret na nagara kam jitani. Nareda na. Shogal karabbi. Ani makanko Zakira Fadilu Ahmed injaram. Wajettu misoma ganda bore dasu. Me isinimmo makake san nutima. Ani makanko misbawa bana ganjedama. Andiko ganda meda boreti kunnam bulada. Galatoma misbawu. Ala itisin kamadi kana talle sajirtan wargandira. Manatimmo hala kamin pufat. Gari da akuma tamma arga jirtu kana. Talle se kulle se rama kesha fixit nagaden manake sakaya da. Baya gari da kesham fixi kuni meru sakami. Kesham fixi kuni barrefama firra qaba ila kuno kana sharina lama of kesa qaba kana tin kusadda. Keshapik sinat tagar sipte jirta. Me amma akata tifayadama keshapik sicha natagar sicha. Ali tifayadama keshapik sigana akuma sira sita gar sise akkanati sharina sa ol kesaban. Sharina Kenya kelen sanga chuvi ingalcha addabam na kamadi Kenya tinabachu da Akumar Ganjiru, Sharina Kenya, Kilinsan Gachu, Kamadiganya Tinagana. Halinuti Kamadiganya Tinaganu, Kuno Kasiti. Sharina Tinane, Unde Sajala will go with a lake and he came listen Galkine, Ama Sharina Satanotimo, Workesabumna. Thank you.
baaye gaariidha obbo Misbaah, akkaataa itti fayyadamaa keeshaa piisii keessanii. Erga qamadii itti gubnee kaan immoo akkamittiin akka hiinu ibsa. Egaa argana gaafattee afaan isaa hidhee sitti agarsiisa. Maal akkasumatti obbo Misbaah akkamitti dhama maal jechuu barbaadde ree? Ani akkam beeku hideera. Egaa obbo Misbaah keeshaa piiksii keenyatti erga qamadii kana guuttannee kaane akkaataan nuti ittiin jalqabaa shariinaa isa keessoo hiinaa ittaansinee isa lammaffaa hiinaa eega isa hiinee kaane booda isa sadaffaa hin. Sababiin isaas akka haala salphaatti qilleensi qamadii keenya irra kunneef akkasitti hiinaa. Egaa Misbaah akkamittiin akka hidhamu afaan isaa hidheensi agarsiisa. Sarumaatis akka nu goonee qilleensa kan isaas baasnee akkasitti micciirree ishii galatoomii an ergate akkanatti hin hubanne na agarsiisuu keetiif guddaa galatoomii siin jedha Zakiiraa. Faayidaan itti fayyadama keeshaa piistii kanaa maali? Faayidaan keeshaa piiksii kun akka xiinxannii hin nyaannee fi takkaan immoo akka daanoon hin nyaannee fi ammas immoo midhaan qamadiin keenya kun goofamee galfamaadha qabbannee akka jiitti hin arginee fi jechuudhaaf akkas immoo ammas gabaa irratti akka inni filatamaa ta'uu fi kanaaf faayidaan keeshaa piiksii kun. Haala kanaatiin erga hiinee akka bittiin akka keenyuu fi bakka kam akka keenyu na ibsa. Egaa akkanatti hin eeyyanne girgiddaarraa bakka kaa'umsa isaa girgiddaarraa fageessinee saantimiitira 50 yookaan immoo hanga miitira 1 fageessinee yookaan immoo lafarraa immoo saantimiitira 50 ol bunnee yookaan immoo hamma miitira 1 ol bunnee kaa'uu qabna. Mee Misbaah amma immoo akkamittiin akka mana keessatti kuufattan natti agarsiisa. Akkuma silasitti mee saantimiitira girgiddaarraa saantimiitira 50 lafarraa immoo amma saantimiitira 50. Qopheeffaddeen jira bootaan kaadhee itti kuufadhu qopheeffaddeen jira. Luulee kottuu naa qabii qabnee ol keessi naa kottuu naa qabii as kottuu. Eessi.